godina bunno bedelle ana deset projectoni garagara bajeta motuma fi mit motuma akasmas rmanna ummatan hojjetaman e bifaman projecti riki challaga izia bri miliyana kotor baoli ni jarame fi manni permsa sadarka to kofa garado bloki lama dare dableta sadde kan kab rmanna hawasa bri miliyana jatu qafri ni jarame iddo ho ganto olanu nan oromi argamni te bifame jiraatonni aanicha proojektii rikicha argatanii fi barattoonni maatiin barattoota mana barumsaa ganda baadiyyaa iziyaa ijaarameef proojektiin eebbifame rakkoo keenya waan nuuf furuuf gammanneerra jedhan. Yeroo baay'eedhaaf sodaataa turre ijoollee irfa irratti jigaa nurratti faajigee nu ajjeesaa faayinnee sodaataa turre. Amma rakkoo sana hunda fura jechuudha manni barumsaa kun asitti ijaaramuunsaa. Erga nu argame immoo kunuunfachuun gahee keenyaan jedha. Ijoollee keenyas keessatti barsiifachuun gahee keenya. Mootummaan hin dhaabe malee kan ijoolleetti guddifatu nuyi. Rakkoo keenya eeguudhaan gammachuu nutti dhagahameera. Bulchaan aanaa dhiyeessaa obbo Isheetu Mohaammed. Proojektoota 86 maallaqa qarshii 1,071 tuqaashaniin yeroo ammaa kana proojektoota xumurree eebba har'aa kanaan kan eebbisiisaa jirru ta'uusaa. Bulchaan godina Buunnoo Beddellee obbo Amaan Danuu godinichatti bara kana proojektoonni 403 birrii biiliyoona 1.4 hojjetaman ni eebbifamu jedhan. Proojektii 403 proojektii 403 baasii qarshii. Biiliyoona 1.4 oliin hojjenne hawaasa miiliyoona 1.1 akkanni fayyadamaa ta'uu godhamee jira jechuudha. Sadarkaa pirezidaantii xaanaatti qindeessan kilaastara hawaasummaa Oromiyaa obbo Abdul Haakim Mulu mootummaan gaaffii uummataa deebisuuf proojektiiwwan qulqullinaan baay'inaa fi ariitiin karoora tarsiimoo baafatee hojiitti galee akka jiru himoon kanaanis jijjiiramni guddaan dhufaa jiraachuu himan. Hanga amma proojektiiwwan ijaaramaa turan harkifannaa guddaa kan qaban rakkoo qulqullinaas kan qaban akkasumas immoo hannaaf qisaasame hedduudhaaf kan saaxilaman waan turaniif naannoo kanarratti gaaffii uummata keenyaa akkamitti hiiknaa kan jedhuun mootummaan naannoo Oromiyaa akka waliigalaatti akka biyyaattis hoggansi jijjiirama xiyyeeffannaa guddaa kenne. Gaaffii uummata keenya kanaaf deebii kennuu qabna. Aadaan proojektii ittiin bulchinu ittiin gaggeessinu fooyya'uu qaba karaa jedhuun murteessee karoora tarsiimaa baasee itti galeeti kan jiru. Kanaanis jijjiirama guddaan dhufaati kan jiru kumaatama hedduudhaan proojektii ariitiidhaan xumuru qulqullinaan xumuru baay'inaan xumuru atattamaan wanta kana faayidaa uummataatiif oolchuudhaaf haalli ittiin deemame jijjiirama guddaa kan fiduudhaa fi uummanni kan keenyas kanas qabatamaan argaas waan jiruudhaaf gammachuu kan irratti qabudha jenneeti kan fudhannu. Hawaasni akkuma hirmaannaa ho'aa taasise proojektiiwwan eebbifaman kana itti fufinsaan eeggachuu fi kunuunfachuu akka qabus dhaaman. Bu'uuraalee misoomaa amma ijaaraa jirru kana proojektiiwwan ijaarree eebbisiisnee hojiitti galchaa jirru kana itti fufiinsa isaanii mirkaneessuun baay'ee barbaachisaadha. Abboommiin uummataallee ammallee barbaachisaadha. Qabeenyi kun qabeenya uummataati. Qabeenya kanammoo itti fufiinsa isaa kunuunsa isaa haroomsa isaa cimsaa itti deemuun nurra jira karaa jedhuun ilaaluun baay'ee barbaachisaadha.